ما هركفوني أكم جرتو هدفتو تا ولا ميديا نتركو جري جرتو بعكرة دي بين كرة تانا لي خنانة كأنو تل إسني جيجا أكم نجاكي سني ورولي تانا لي كنا فارا تا سبسكرايب بروم باتي كيني تي دبلو ما إسني جنا أدوك مجيسا أدوك مجيسا إسني كبار دين فيتين جرا حقل ما سكنتا كناتي نفا نترو إسني جنا إبسا أبا أو وابو أكسوما كمچو أورمو تا كيس جرو أكسوما وروني ملوتي لا جيجولا akkaataa isaan keessa jiran kan isin biran ga'u ta'a akkasumammoo warroonni sooshaal miidiyaa fayyadaman waan isaan itti jiran biddeen kan irraa cufameetii jiru jechuudha sababii jechuudha Itoophiyaan nagaa dhabde kanaan kan jechuudha nageenya dhabuu kan faarsuutti jiran jechuudha har'ammoo jechuudha kan moofatanii jiran jechuudha haga dhuma sagantaa kanaatti lafaana turaa kan waliin ilaallu ta'a isin hin ja'a dura aansee ibsaa aboo waboon baaseen bakka qaamonni sadii argamanitti malee kan je'eeti ture jechuudha kunoo ibsa baasee jira jechuu ibsaa har'aa kana keessatti bakka qaamonni sadii argamanitti kan je'eeti jira jechuudha kanaaf bakka qaamni sadii argamanitti kan jechuudha gaggeeffamu walgahiin Tanzaaniyaa jechuudha egaa dubbiin Abiy waa'ee Tanzaaniyaa kanarratti kaajeedha jechuudha aboon kan ibsa baaseeti jiru uummanni gammachuu guddaa keessa ka jirudha akkasuma immoo warroonni jechuudha sababii lola kanaatiin kan jibbaa facaasaa jiran jechuudha jibbaa facaasaa jiran kan jibbaarratti hundaa'anii waan hunda jechuudha kan lakkisaati jiran jechuudha kanaaf har'a biddeen isaanii sun irraa dhaabbattee jechuudha biddeen isaanii sun irraa dhaabbattee kunoo jechuudha mufiirra jiranii kanaaf uummanni keenya jechuudha waa'ee Itoophiyaan jechuun yeroo eenyuun tunu jechuudha nagaa ni barbaada jechuudha kanaaf nagahe yeroo jennu kana kan mufatanis ni jiran jechuudha kan maqama oromootiin shawaa fi arsii akkasuma jimmaa fi harargee walloo akkasuma adda baasee jechuudha sababii lola kanaatiin jechuudha sababii Itoophiyaan wallabdee kanaatiin kan adda baaseeti kan qoqqoodu ni jira jechuudha kanaaf sun immoo har'a kan mufateeti jirudha jechuudha kan nama sanirra jechuudha nu habaraaluti kanaaf nuti nami jechuudha nageenya hin barbaanne sheexanarraa jechuudha amantaa kamuunuhu amantaan kiristaanaatis ta'e musliimaatis ta'e nama amantaa jechuudha nama jechuudha nagaa habuusuu hin barbaanne jechuudha sheexanarraa waan ta'eedhaaf jechuudha kana irraa bilisa ta'uu qabna hundinuu keessanuu isin hin jenna inni biraadhaa jechuudha uummanni keenya kan gammadaati jiru baay'ee akka gammadaati jira jechuudha mee rabbiin dhugaa godhee gadi nuuf haa baasuuti nageenyi bu'uun biyyaaf bareedduudha oolota keenya qaqqaalee jala buunee kan isin gabaasnu tahaa jechuudha warroonni chaanaalii kana faarataa sabskiraab godhuun maamila nu godhudha isin jenna hundinuu keessanuu akka qophiin keenya guyyuurraa isin bira gahuuf sabskiraab godhaa isin jenna. Akkasuma jechuun warroonni galii jechuun jibbaa araara kanaa kan qaban baay'eetu jira oromoo ta'ee amaaraa ta'ee jechuudha warroonni galii karaa sooshaal miidiyaa fayyadaman kun maal kajja'atii jiran jechuudha sababii lola kanaatiin kan jechuudha fayyadamuu barbaadan jechuudha kanas fakkaatanii kanas fakkaatanii hedduutu jira waan ta'eef jechuudha karaa tiktookiin karaa maaliitiin haa ta'uuti hedduutu jira waan ta'eedhaaf jechuudha warroota kanaan jechuudha nagaa buusuu jechuudha. Namoonni didan sheexanarraa jechuudha amantaa kaameenuu jechuudha namoonni nagaa didan jechuudha nageenyi bareeda uummata keenyaaf hafuura ta'a kanaafuu waa'ee jechuudha nageenya kanarratti uummata keenya jechuudha xiyyeeffannaadhaan jechuudha kunis kan godhamuutii qabu jechuudha araara kunis kanaafuu xiyyeeffannaadhaan akka godhamu jechuudha irratti hojjetu akkasuma waa'ee araaraa kanarratti jechuudha uummata keenya nagaa buusuu akkam tasgabbeessuu irratti. Jechuudha hojjetuu malee burjaajessuu otoo hin taane jechuudha warroonni sooshaal miidiyaa qabdan hundinuu keessanuu kun yoo isin hin gammachiifne maaltu isin gammachiisu deema uummanni keenya guyyuurraa dhumuun guyyuurraa rasaasi dhukka'aa oromiyaa keessatti dhaabbatuun hara dhaabbatuun alhamdulillah waa'ee baay'ee guddaadha jechuudha kanaafuu inshaallah kan jala bunee isin gabaasnu tahaa maamila nu gardaa isin jennaasumaan turtii gaarii akka qophii biraatti walitti deebinutti.